duuba keenyaan ilaallu gara fuulduraatti deemna. Rakkinni yoo naa jiraates Waaqayyo moo'icha keenya. Riqicha malees ceeneerra dhufuu dandeemne gadaanne. Hallelujah! Ergamaan du'aa cabeera. Isin namni amantan, namoonni amantan, nana mana Waaqayyo hidhaa koo eegee gashana jettan. Hallelujah! Hallelujah! Harka fuudhu dhiiga Yesuus Kiristoos nan dubbadha ammas. Jawween si marsee haa kufu. Abaarsi si marsee haa kufu. Radana baseketa harka fuudhame mataa tokko seexanii nama qabee jira. Mataa kana qabee seexanii tokkotu. Dheera dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Dheera dhiiga Yesuusiin. Mataa waraantee kan jirtu si dheera dhiiga Yesuus eessarta ba Yesuus Kiristoos. Mataa waraanee jira fuudhi kun. Eessarta maqaa gooftaa Yesuusiin. Harka fuudhame taqa. Harka fuudha. Mataa waraana. Mataa waraana. Waraanee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Waraanee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Waraanee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Saat abachuun dandeessu. Siyaasa isti ba Yesuus jabeessaadha. Dabaletti ammas. Si abboomeera dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Si abboomeera. Tadadada makata diafola basakata dala jena sakrabadaba. Du'i keessa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin biddi Waaqayyo keessaa si hawaraan. Du'i keessa biddi Waaqayyo si gubadhu. Dhandha namaa keessaa lafee namaa keessaa sodu. Si ba Yesuus jabeessaadha. Kan biraan jira si ba Yesuus jabeessaadha. Kan biraan jira ba Yesuus. Badi qaama kanaa keessaa hala dubai keessaa bay keessaa ba Yesuus Kiristoos. Bay keessaa ba Yesuus Kiristoos. Ergamaa du'aa, ergamaa seexanaa, ergamaa dhukkubaa. Kan biraan lafee harka fuudhameen kadhanna maaloo hin kadhanna. Namni bilisaa ba'u. Maraadhoo tokko maraadhoo jechaa jira. Bay. Paradada balabasa krata dala farabadia. Bay keessa. Si dhumeera siif maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Maal gochaa qabdi? Maaliif qabdi? Mataan qabee. Maal gochuuf godhe mataasaa? Jeesuun barbaade halkanitti dhufee ajjeesuu barbaade. Harka. Ajjeesuu waraanuun barbaade. Maal gochaa jirta mataasaa? Mataasaa qabee harkatti raasa. Halkan ayyuudhitti dhufee ajjeesan oole. Harkatti kaasaa amma dhabboomna keessaa afura mataa qabeeru kana. Sagalee guddaadha nama sittan dubbadha. Maqaa gooftaa Yesuusiin mataasaa. Mataasaa. Sammuusaa. Jireenya isaa. Gadhiiseera. Nan deema. Siyaasa caalaani keessaa ba'i. Sagalee guddaadhaan tokko. Waraanami biddi Waaqayyo xabs keessaa si haamuu. Harka fuudhaa ammayyuu isa si ajjeesuu barbaadu rukutee. Kottu nama nana. Waaqayyo sammuu keef nagaa kenneera. Seexanni haratee sadhumaa si keessaa sokkeera. Amma kana booddee mataan kee nagaadha. Hirraftaa aara galfatta. Boqonnaa sii kenneera Waaqayyo. Boqonnaa argadheera. Arraa kaasee inni naan mormu kun du'eera. Nagaan sii ta'eera. Fayyaadha jireenya kee kana booda. Dhaqi gooftaan si fayyifateera. Harka fuudhaa warri amantan ammayyuu isa si ari'atu adabee. Harka fuudhaa raabaa. Harka kana eebba tabboomeera. Balbala haaraa tabboomeera. Jireenya haaraa tabboomeera. Waan humna harkaan qabatte eebba siifaa ta'u. Eebba siifaa ta'u. Boleettiin na fiiqa kottu gara kaname Waaqayyootu ulaala masii bana waa'ee mana keessa jira kottu gara kana. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Isa jalqabaa garuu qinqanii ta'ee kan si nyaatu adabee baasanaan jedha gooftaan. Harka deemaa galateeffadhaa Waaqayyoon. Harka kee ol fudhadhuuti inni naan mormuu dhime har'aa kaasee abameera. Haalleluuyaa. Harka tokkotu dhufee billaa fakkaatu dhufee jireenya keerraa fi guyyoota keerraa yeroo inni kutaa deemuun arge. Haalleluuyaa. Himmaluuf jedhee irraa kutaan arge. Himmaluuf irraan cabsanaan jedha Waaqayyo. Akeeki qophaa'u akeeki jiruus har'aa kooddee kufeera. Galateeffannaa fi dhaabbattaa eegga rakkinoonni kun dhufanii darbanii booddee kaasanii garuu ulaa galateeffannaa lamatu sii dhiyaata siin jedha gooftaan. Sii dhufeera. Sargal fuudhaa kana amantan. Dargaggeessa birmaduu ba'i gadi maqaa Yesuusiin. Gola keetti birmaduu ba'i. Hojii keetti birmaduu ba'i. Duuba keenyaan ilaallu gara fuulduraatti deemna. Rakkinni yoo naa jiraates Waaqayyo moo'icha keenya. Riqicha malees ceeneerra dhufuu dandeemne gadaanne.
gaafatama keenya dhufteeroo gooftaan